بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كم جرت نبلي ينكي نقا قبد وجرت الحمد لله بقى نقا انجرات كن ورا لكم سنرقي تن هندي دي ما منكي يكي ست وجد دي سني قودو فجر ان شاء الله وانتي سوجد شول افنا برباتي سموك مسنا سترقي تن كاروتي كقالي سي مريد جرا كنوتي ديرين ناني كنس كارادا كنو امو كيسري يوكان هندي دي ما qeesirriin afaan keenna miti garuu nama irra hedduun akkasitti beeka. Kunis shunkurtaadha. Kun ammoo qaaraa gugurdaa sanii isa nama hin gubne jechuudha. Kun ammoo black pepperii fi kun soogidda hojjechuudhaaf haganuma na barbaachisa inshaallah. Hojjiin eegalla. Shunkurtii kunoo muree ibiddarra godhee jira. Zayitii xiqqoo tokkotti godha inshaallah. Soogiddallee xiqqoo tokkotti godhee waliin bilcheessa. Kunoo akkuma sinna argitan soogiddatti godhe soogiddaa fi shunkurtaa kana waliin bilcheessee deebi'a inshaallah. Kunoo kana fakkaata shunkurtaan bilchaatee jira. Reefu tanaa wayita qopheessu qullubbii adii irraa irraanfadhee eeguma eegale yaadadhe. Kunoo kana fakkaata qullubbii adii firee lama muree itti godhee jira. Qullubbii adii fi shunkurtii wal keessa seenee xabbasamee urgaahee jira. Maashaallaa amma immoo hundee diimaatti godha. Irra hedduun nama qeesiriidhaan beekanatti fakkaate garuu hundee diimaa jedhama afaan keenyatti. Wal keessa seensisee deebi'a inshaallaa. Kunoo kana fakkaata bareedaa kana diimatee bilchaataa jira. Amma immoo kaarotii itti godha. Kaarotii fi kan ammoo wal keessa seensisee deebi'a. Kana fakkaata kaarotii fi qeysirii wal keessa seenee jira. Akkuma sinna argitan bilchaataa jira. Ibiddarraa xiqqeessee xiqqaarratti bilcheessaa jira. Qadaadee xiqqoo tokko bilcheessee deebi'a. Kunoo kana fakkaata. Maashaallaa. Bishaan xiqqaa tokkotti godhaatti godhullee hin barbaanne akka distiin hundeen isaan jalaan qabanne qofaa fi akkanumatti oowwinnuma isaatiin walitti bilcheessee walitti xabbasuu barbaada inshaallaa. Kunoo kana fakkaata akka ruuzaanis ta'ee waa hunda wajjin nyaatamu gochuudhaa fi bishaan itti gochuun barbaanne isuma kophaa isaa xabbasuu barbaade. Kunoo kana fakkaata bishaan guddaa miti akkuma distiin jalaan qabannee fi. Maashaallaa bareedaa kana qadaadee xiqqoo tokko oowwinnumaa walitti bilcheessee deebi'a inshaallaa. Kunoo kana fakkaata. Bilchaatee jira ammaan kana bareedee jira. Ammallee xiqqoo tokko oowwinna ibidda jalaa xiqqeessee walumatti qadaadee deebi'a. Kaarotiinillee qeesiriinillee dafeen bilchaatu hin jajjabaata. Sanii fi akka inni suutan bilchaatee laafee bilchaatu barbaadeeti. Kana fakkaata ammaan kana bareedee bilchaatee jira. Amma immoo qaaraatti godha. Qaaraa lamaan kun immoo qaaraa gugurdaa bifa bifaasanii. Kun ammoo gurraachi sun kan nama gubusanii. Amma immoo black pepperii itti godha. Guddaa mitii xiqqooma tokko bichaa irra bubuusa black pepperi. Kana ammoo wal keessa seensiseeti ibiddarraa dhaamsa asii achi bilcheessuun barbaadu. Kaarotii fi qeysiriin bilchaatee waan jiruuf hagana irraan bilcheessu. Abbaan barbaade immoo dinnicha illee itti godhatuu danda'a. Ani ammoo dinnicha ittiin godhu irraa. Kana fakkaata maashaallaa kan qopheesse irraa akkaan bareedaa nu warra ruuzaan nyaachuuf inshaallaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.